mucaa enu Mubaarakii kana fa'aa barbaree akkasitti dhugee abbaa abdii kana fa'aa akkasitti daaraa dibatee barbaree dhugee yeroo kaanii nyaataman nuti warri feemasa ofiin jedhu kuni yaada waan tokko tokko irratti wal dhabuu dandeenya garuu isaan akkasitti laffa'anii barbaree dhuganii coggaarraa ofii dhabanii gizee kuma gara naa haa tartuuf kuma kudhan kuma hidhama nyaataman ይሰማል والله ይሰማል በጣም ይሰማል ስንገለሜ አናማ ጋሩ አና አባ አብዴቲ ሙባረክ ሄዱ ወልት እንዲያን ጌሚ ወጅን ተመኑ ሀገተመራ ወልት ነው ጋሩ ጊዜ ኢሳን በርበሬ አከሰት ዱገር ወሉማን ላላቱር ቃራኛ ተወሉማን ላላቱር ሽንኩርቲ ኪሎ ያ ተወሉማን ላላቱር ማለፍ ቦሩኑ ተርቲ ያኒት ሲንገባሩ ፊሚት ስኒ ቦሩኑ ተርቲ ፊ ያኒት ወን ኢሳን አከሰት በርበሬ ኮልጌቲ ሽንኩርቲ yoolantun abbaa abdii bar dura dhukkubsataa ture hin beeytani osuma barbaree kana ofitti guuru bishaan qorraa keessa gangalatu dhukkuba sombaa dhukkubsatee ture dhugaa rabbii dhugaadha jechuudha dhugaadha bar dhugaadha mubaarakiin kun waggaa guutuu akkasii barbaree idriis waldhabaataa ture bayanii dhukkuba rubu'ee amma turkii jira jechuudha sababni waan kana kaayyoo qaba jedhee ilmoo ofiitiif jaartii ofiitiif na haa tartuuf waan tokko laadani wareegama barbaachisu kafalee yeroo keessa ba'u nama aarsa sinigale ana akka asliititti fira foon dhiigallee biyya faranjiitti hin qabu maallaqa nyaatamellee hin qabu barbaree dhugellee hin qabu maallaqa guddaa tektoo kana irraa argadhee nyaadhamullee hin qabu boroo iftaan akka carraa feemasota keessaa isa biyya baqaa jira isa nuwa fee jettanii namni qalbiin irra buufta yoo jiraatan ambirrillee hin qabu ambirrillee hin qabu amalallee hin qabu akkuma argitan kana xabaayim yeellanyim birrim yeellanyim alhamdulillah birris hin qabu amalas hin qabu firallee hin qabu kana janajjaneetiin na nyaachisu biyya faranjii kana keessaa foon dhiiga nama birri bira kaadhullee hin qabu kanaaf garuu gizee ijoolleen kun nu haa tartuu ilmoon keenya haa tartuu jaartii keenya haa tartuu ዛሬ ከና አተርቱ እኔ ከት በርበሬ ዱጋሪ ብሪ ሀገር ሁንደ ኛተማን በጣም ያሳዝናል ነማ ገድሲ ታዩ ወር ጋልፈተሪለ አዳም ፍለዳ ጣሊለኮ ቁልቁሉ ብቻ አዳም ፍለዳ ነማ ኢረቲ ስፖንሰር ጎረቶ አዳም ፍለዳ ሲኒገለ ነማ ፍለዱ እንጅራ አኩ ወረምኒ በዳንጅሩ ብየ ፈረንጂ ተራ ነሞኒ ገጋሪ እንጅራ አናማ ሶ ነጋፈተኒ ፎር ኤግዛምፕል ሶ ነጋፈተኒ አንማ ምስኪና ዋንቀም ነካና nama birri teetitti sumuuni haga tana him hajam him beeka wallahi ka guyyaa tokko giiftii naan kennine ka guyyaa tokko naan bilbille ka wal akkanumatti bool beeynu nama qulqulluu birri namaa tana hagana takka hin hajamne him beeka gize mahattuun akka jabaate kana ameerikaa kanaadaa jiraataniif hattuun ta'ani hattoo mulleen dhaban namni biyyuma guddate kana keessa taa'ee birri namaa barbaadu jira namni mootu birri namaa sumurii takka barbaanne jira birri takka sumurii takka achin barbaanne waan ati kennate san si godhutu jira hattuun jira filadha yeroo sponsora godhatan filadha wallahi filadhu namni gaariin biyyuma hunda jira badaan biyyuma hunda jira amma ka kanaadaa kun baay'ee abaaseera ani mo akkuma idinitti me diaspora ga mannakakat alfalgam diaspora walitti buun barbaadu ani bala sultani walitti buun barbaadu diaspora walitti buun barbaadu sinitti mala garu duga ma inni fi garaf nyaata በጣም ይከብዳል እኮ haram ነው ከደ wallahi waan tokko so argitu osoo dhageetti qabdu osoo dandeetti qabdu cal'iftee bira taruun immoo ይከብዳል dhugaadha ka rabbi si gaafata bar asli nama baay'ee si dhageeffata nama baay'ee wal beeyta yeroo hiriyoonni ke biyya baqaa keessi waliin ta'anii nyaadhaman maa cal'iftee maa sagaleen ta'inii fi sababa kee kanaan yoo tokko dhaga'ee garaa laafii fi jedhee yoo rabbi borurraa na gaafate hoo jechuuf dubbadha mare ani yoo foon jaraatu ciccirtanii nyaata nan galchu diyaasboora walitti barbaadu waan jedheef hin qaba diyaasboora leen bazii aangil naa hubadha bazii aangil taranuun garuu garaa nama nyaata nama Amerikaa kuma kudhan zayitii dhugee barbaree dhugee kolgeetiin ijaf jaamsee naa dabarti jedhee waggaa meeqa fuula namaa duratti xiqqaadhee maallaqni sun kute
Kanada nyaatan. Haa Oromoo. No hundaa miti galu. Haati garaan haati takka dhalteehu hattuu dhalti. Ka rabbi qajeelchu dhalti. Pirezidaantii dhalti. Ka masjida garee du'aa godhatu dhalti. Rakkoon qabu. Ispoonsara Kanaadaa kana ka akkaadhaa miskiina mallaqa hin qabne malee namni mallaqa qabu kan nyaatamin hin jiru bar. Oromoo ispoonsara Kanadaa hin guutatinaa. Nama faamilii isaa beektan, nama faamilii isaa haati tantee beektu, abbaan kan kee beeku ka ganda tokko wajji qubattan. Ka yoo inni biyya galillee dhagaan aatan, dhagaan ariitanii ganda keessa baaftan. Ka inni Ameerikarra hogguu takkallee Itoophiyaa dhufuu hin dandeenye. Maatii teessaniif maatiin isaa wajji qubattee ganda tokko manni walitti aanu yoo hin tahin namni san miidiyaarra barattan, namni san guyyaa keessa barattan, ispoonsara sanii hin godhin. Khasaaruun farqun minal jinni wal insi. Minal Birrii fudhatee cufata. Bilook na godhan. Doolar kuma kudhanii narra nyaatan. Zayitiin kolgeetiin hariyyatii jalaa jabee. Haadha ra'u. Abbaa abdii dhuguma jettamoo hin sobda. Wallahi billahi. Mubaarakilee dhiyoo kana nyaadhame namni ummaan ispoonsara Kanaadaa kana Kaayiroo keessa waliigala meeqa nyaatan beektaa doolaara 377 nyaatan warra Kaayiroo waliigala mallaqa waliigala. Kaayiroo qofa keessa jechuun doolaara 377 nyaatan. Faami si rabbi si geesse mi? Ispoonsarumaan deemtee mi faami? Rabbi si bira osoo asuma keessatti dhukkee wajjiti deemtee mi rabbi si milkeesse? Ka keedii qabu obboleessa akkasii rabbi nuuf haa yeroo nutis. Faamiin Kanaadaa ga'ee? Gaahee na biraa deemu. Armaa na biraa deemu. Inni akkamiin nyaatamuudha bire? Balloo uummatuma gadda isaanii. Namni rabbi sodaatu bar ni jira. Ka rabbi sodaannes ni jira. Akkuma tokko rabbi sodaanne tokko rabbi sodaata. Obboleeyyan nu lamaa wajji dhalatteehu tokko masjida dhaqee salaatee ibaadaa godha. Tokko taattuu qaba in sirbaa jinni jaanka walin laaqaa tokko hattuudha. Waamee